Akkamati? Eessaa dhufte? Galata Waaqayyo Baabbicha Liibanjaawi. Eessa jiraatta? Ambu Goozuu Qoora. Maal hojjetta? Uma qaansiraa kasala baadhaa. Kasalan baadhaa? Eh. Ijoolleen qabdu? Lamaan qaba, dhiira lama, tokko gaafii ji'a 4, tokko ji'a 2. Ashii. Kanuma. Homaan qabu. Eh? Kasala baadhee, goommana baadhee, dinnicha damaa baadhee. Ati jechuudha jireenya kee keessatti maal goota sitti fakkaate? Ah. Jijjiiramuu barbaadda taanaan Ah. yeroo hundumaa utuu Waaqayyotti maxxantee, utuu Waaqayyotti of gattee, suusii keessaa utuu baatee, ati amma suusii ajjeesaa jira. Dhugaa sitti himaan. Dhugaadha. Namni hin jijjiiramne hin jiru. Si galee? Amma namni si tuffatamne? Amma na sargu nan gammade garaa koo na Namni si tuffatamne? garaa koo na baqaqe na sargu. Namni si tuffatamne? Mm. Eh? Namni harka sin qabatu. Garuu Waaqayyo immoo sin tuffatu. Hin tuffatu Si galee? Iyyasuus. Ati ammate Waaqayyoon hin jaallattaa? Nan jaaladha. Waaqayyoon hin fudhattu ati? Nan fudhadha. Hmm? Nan fudhadha. Waaqayyo kun nama hin tuffatu. Nama tuffatu. Eh? Hin tuffatu. Darbattee lafa nan buufne. Anaa nyaatu ka. Si qabaadheen tasumallee yaane karaa keetiin naaf dhife dukkaanni nan gaagaa'uu lammata rakkinni hin darbaa. Hin darba. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sa'aatii ammaa jalqabe obboleessa koo sin kadha, humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin hafuurri nama kana macheessuu, hafuurri nama kana ajjeesuu barbaaddan, hafuurri nama kana balleessuu barbaaddan, yeroo tokko tokko badi badi of ajjeesa of ajjeesisuu godhasiin. Eh, Si'a meeqa marzii nyaatteetti? Dhugaadha. Eh? Nyaadhe. Eh? Nyaadhe. Marzii nyaattee hin beektu? Nyaadhe. Waaqayyotu harka isaa sirra qabe malee ati nama du'aaf deegamu ture. Ati amma maal goota si fakkaate? Suusii garaa garaa kana keessaa ba'i. Sigaaraa dhiisi. Eh? Dhugaatii dhiisi. Maal dhugdaa miti? Eh, Sigaaraa sin xuuxxa. eh. Maal si godha kun? Eessaa fiddee xuuxxa amma birrii sana? Kasala baadhee. Kasari tashakimee xaafii namaa daakuu namaa baadhee. Jechuun isumatti fitta jechuudha. Eeka. Ijoollee immoo lamaan qaba. Ee nama amma bukkeen galaa bara. Okay. Amma siif maaltu si barbaachisa sitti fakkaate? Tokkoffaa inni sirra si rakkisu sirraa cabuu qaba. Si galee? Mm. Inni hafuuradha. Amma siin kadhadhaa, harka kee gara Waaqaatti ol qabadhu. Humna dhiiga Iyesuus Kiristoos. Isti qabime qabime harka koo qabi. Harka koo qabi harka koo qabi. Hin tuqu. Harka koo qabi. Na qabadhu mee ilaali. Hin tuqu. Na qabadhu. Hin tuqin. Jesus is Lord. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ Hin tuqin malee. Ilaa harki koo isti malee qabi ilaali. Na tuqu. Na guba. Harka koo qabi ilaali. Na guba. Harka koo qabi ilaali. Na guba. Harka koo qabi ilaali. Maaltu irra jira? Waan tokko irra hin jiru. Hin beeku. Wayyaa koo qabi ilaali. Na guba. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin abidda qabi ilaali. Abidda. Yesus. Yesuus Kiristoosiin humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin Bakka bakka. harka koo qabi ilaali. Bakka. Abidda. Bakka bakka. Diriirsa ol kaasi maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Hafuurri jawwee jawwicha galgala galgala ka'i ka'i badii badii siin jedha siin. Eh. Galgala galgala badii siin jedha. Eh. Amma ati dandeessa harka koo qabuu hin dandeessu. Hin qabu. Harka koo irra kan jiru abiddadha. Harka koo irra kan jiru Maali abiddadha. kuni? Abidda dhala abidda. Abidda humna- Calqine. Ilaali ilaali wayyaa ilaali. Maali? Ilaali abidda ilaali akkam nama godha. Abidda ilaali. Ilaali abidda. Abidda ilaali abidda ilaali wayyaa koo kan hin dandeessu bara. Maali kun? Ilaali qabi ilaali. Qabi ilaali. Abidda irratti ajajeera humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Harki koo kun abidda. Annan tuqini harka. An nama Waaqayyooti. Harki koo abiddaan kan Harka ibiddaa kana- Akkuma kee akkuma harkuma kee. Na gube amma na tuqin. Achi qabee boo. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sinirraanfatu garaan koo sinirraanfatu sinondaagatu keessi koo sinondaagatu Waaqayyo sin dagatu. Abdii keen kutiin obboleessa. Akka namaa miti. Akka namaa miti. Yesuus Harka kee ol Kiristoos. kaasi maqaa Yesuus Kiristoosiin Akka namaa harka miti. koo irratti wayyaa koo irratti abidda ajajeera. Hurgufami dafi dafi hurgufami hurgufami dafi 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 hurgufami hurgufami dafi hurgufsiisi hurgufsiisi dafi hargansiisi dafi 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 maqaa Yesuus Kiristoosiin maqaa Yesuus Kiristoosiin humna dhiiga hargansiisi hargansiisi hurgufsiisi keessa dafi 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 abidda jireenya isaa dafi jireenya. Harki kee ibidda. Maal taate? Harki kee na gubee bara. Harki kee elektirikii ta'e akkas gaafa. Maali? Jireenya isaa. Gadhiisee. Gadhiisee. Lafa onaatti. Lafa onaatti. Nan deema jedhe. Nan deema. Tokko dafi. Lama dafi. Hafuura. Yaadinaal. Maqaa Yesuus Kiristoos. Yesuus Sirraa Kiristoos. cabeera. Yesuus Sirraa Kiristoos. cabeera maqaa Yaadinaal. Yesuus. Sodaatiin bilisa baateetta. Yesuus. Hin sodaatiin Waaqayyo si fayyisa. Isti harka kee. Ammaan qabu. Bakka. Fayyite sila akkam si godhe? Omtuu hin jiru. Eh? Isti fide harka kee. Omtuu hin jiru. Waan tokko hin jiru wayyaa koo laqa wayyaa koos qabi ilaali. Omtuu hin Sila immoo akkam ture? Na gubee. Akkam si godhe sila? Na gubdee. Maaltu irra jira harka koo? Elektirii ibsaa. Eh? ማብራት qabaan siin jedhe. ሃሌሉያ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ እያለ አሜን አሜን አሜን። ነፃ ወጥቷል። አሜን አሜን ነፃ ወጥቷል። አሜን አሜን። እሺ እሺ። Ishii kana qabadhu. Nan qaba, nan qaba. Ishii kana qabadhu. Ijoollotuma waa tokkotti goota. እሺ naa jiraadhu Waaqayyo si haa eebbisu. Nama wangeelaa haa ta'e. Ibiddi Waaqayyo ammallee si faana haa ta'u. Ameen. Ila ibiddi Waaqayyo ammallee si duukaa bu'u. Ameen. Lafa deemtutti. Ameen. Ila maal seete? Seefaana raajichaa 3:15 irraa maal jedha beektaa? Isa sitti faradame sana Waaqayyo si irraa deebiseera. Ameen. Dijoonsa kamuu ati si'achi wanta hamaa hin sodaatin Ameen. jedha. Ameen. Jabaadhu. Ameen. Ati nama Waaqayyoo ta'e. Ameen. Harki kee guutuu ta'a. Ameen. Jalqaba yeroo dhufte maaltu sitti dhaga'ame? Harka koo yeroo qabde maaltu sitti dhaga'ame? Ibidda. Eh? Ibidda. Hey. Nan kufee miti. Eh? Harka koo yeroo qabdu wayyaa koo yeroo qabdu maaltu jira wayyaa koo? Nan kufee. Maaltu jira wayyaa koo? Harka koo irra maaltu jira? Abidda ture miti amma hin jiru amma qabe amma. Amma hin jiru, amma. Sila maaltu ture harka koo irra? Nan kufee ibidda. Abidda qabaa? Ibidda ile na akka natti harka kootti boba'e achi. Kadhadhu suusii keessaa ba'i machii keessaa ba'i. Eesh. Ishi? Eesh. Hin dhugiinati. Eesh. Waldaatti cheerchitti deddeebi'iiti Waaqayyoon kadhadhu. Eesh. Suusii garaa garaa keessaa ba'i. Eesh. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo aantee gaa'uun. Ameen. Naa jiraadhu. Ciao. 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 Amma hin qabu.